Ijoollee Yamanii fi Saudi Arabiyaa jidduu jirtu, gaara keessaa warri jirtu, obboleeyyan keenya, viidiyoo tiyya tana dhaggeeffadhaadha. Xiqqollee taatu gartee akka nama hanga kiyyatti beekumsa qabu tokkotti wayiin isinii dhaama. Dhugaa dubbachuuf dhiyeenya kana nama na arku baay'ee takka ijoollee gartee namuma gartee duraanis miidiyaa kanarra akkamitti deemuuf ijoollee takka takka tan nagee qabdu nan beeku baay'ee gaara kana dhumaa jira. Waan hin taane jecha waan silaa gartee fakkeenyaaf dhugaa dubbachuuf akka dhaamsatti waan inni isin dhaamu, gaara kana keessatti warri gaara kana keessa jirtan, wallaahi billaahi, yoo gartee yoo dandahame gartee duniyaan tun hin guutamtu, dantaa isiitu duniyaani firraa deema. Wallaahi billaahi, firraa deema. Maaliif namoota baay'een achumaan caltee anuu ijoollee nan beeku, ijoollee biyya tiyyaa baay'ee dhumechitti. Wallaahi billaahi, ijoollee nan biyya beeku, namaan biyya beeku, namaan wajji nyaadhe biyyatti meeqaatu achitti qaxara cabe, meeqaatu achitti kaayyoon isaa karatti hafte, meeqaatu achitti mana hidhaa keessa jira. Jimaa hojii yoo qabame cilee ta'a si galee, yoo hashiishaa hojii qabame du'a. Obboleeyyan keenya, wallaahi billaahi, dhugaa dubbachuu fi duniyaan tun hin guutamtu. Hangam jiraatti suuti taneessa qarshii 500n gammaddee, kofaltee, fayyaa qabaattee, jahan fayyaa qaama keetiitiin yoo jiraatte irra wayya. Wallaahi billaahi, maaliif suutii tana nama amata meeqa namichuma jira, namoota qaqqaalii, namoota baay'eetu achi dhumu jira. Ijoollee dargaggeessa lafaa kaatu qacalee meeqaan lubbuun achi ba'u jira. Haa ta'u garuu an kan hin jiru, obboleeyyan keenya kan silaa gartee Yaman keessaa gaara dhufu teessanillee, kan gaara jirtanillee, duniyaan tun hin guutamtu. Duniyaan tun hin guutamtu. Warroottan gartee waan namni itti lubbuun itti nama baatu hojjechaa jirtan firraa dhiisa. Wallaahi, firraa dhiisa. Mee nama mucaa tokko hadheen giddinaa ta'u walii arraan tan hojii kunoo. Asii galee. Haa ta'u garuu amma mee akkam taata yaa obboleessa keenya? Mee amma fakkeenyaaf jireenya kun hin guutamtu. Laffaa ooltuus jijjiirama rabbii si fide. Atillee yoo feete bar du'aas rabbi fideette, yoo feete bar si galee du'aas rabbi fideette. Du'aa ammoo qaddaraa fi qadaa jira. Rabbiin saabsadhu naa yaammadhuu jedhe. Ofiif yoo of eegde, ofiif yoo gartee bakka jireenya bareedaa yookaan ammoo ofiif lubbuuti jahan fayyaa qaama kiyyaa, qaama kan kee kana bar yoo eegde, yoo eeguu baatte ni tortora, si galee sirratti furdatee hammaata. Garuu lubbuu tante yoo eegdeesi akkasumatti umrii lubbuun abbaan inni amata ni jaan. Ijoollee teenya warri silaa Yamanii ol dhuftaniis, warri silaa gartee gaara kana jirtanis, rabbii isin uume sodaadha. Namootan an beeku, namootan bakka sanillee hin taa'u jee malufaadha bakka san jira, rabbi sodaadha, deema irraa deemaadha. Suudii keessa qarshii 500 hin jirin dalagachuu irra asitti bira namni 500,000 qarshii kumaan dalagata. Tanaan tana rabbiin barakaa keessa yaa kaa'u. Jireenyi hin jijjiiramu, hin dhumu jireenyi. Firraa deemaa, obboleeyyan keenya, rabbii isin uume sodaadha. Namootan baay'ee beeynu dhumaa jira. Obboleessi, rabbi sodaadha, billaa aleeka. Yoo deemtan irra jirti, maaliif ji maaliif hin deemaa jaa? Obboleeyyan keenya, dhugaa dubbachuuf namootan baay'ee laffee gaara sanitti baay'ee laffee baay'eetu jiraates gaara sana. Haa ta'u garuu namootan kiniinaa fi jimaadhaa, ashiishaa maarree dalaguuf bakka san jiraattan, awwa rabbii isinuma sodaadha. Osootuma nagaya qaba jennee eenyuutii kanuma du'e faa dhageenya, si galee. Namoota baay'ee ijoolleedhaan beeku baay'ee mana hidhaa jiran. Wallaahi billaahi, ijoollee ammaa dura Yamani turte takka nama shammoojjaa kaayyoo fi karoorri isaanii duraa cabee mana hidhaa keessa waggaa 10 meeqa jiran. Ijoollee warra mayyuu takka tanuma warra biyyaa deebis, ijoolleen warra bakka biraatii baay'ee jira tan mana hidhaa jirtu, Hargi Lixaa, Hargee ba Arsii maarree warroota. Garuu ijoolleen Arsiitii fi Jimmaa maarree kun waan akkasiin dalagan, Walloo kanneen ijoolleen akkasii waan akkasiin dalagan, sigala ijoollummaa Harargeeti tan ammaan tana mana hidhaa jirtu. Tanaa beekee dargaggeessa bar lafaa ol ka'u jiru ka bilchaatu jiru. Sigale haa ta'u garuu mee diiba, wallaahi billaahi, beektaa duniyaan tun yaa obboleessa kiyya yoo fiigaa ooltees lubbumaa si kuta. Amma bar rabbii fida, lubbuu gartee lubbuu rabbii fida, du'a rabbii fida kijiba sun qaddaraa jira. Sababsadhu naama dhuje yoo rabbii yoo ifeeyde malee, atis yoo ifeeyde malee. Ati shaamin umra maal jedhe? Karara dhaabbattee baajaa yoo si dhahe, karara dhaabbattee rabbi jira, karaa manarra dhaabbattee yoo kanaa si dhoyte rabbi jira hin jiinii jedhe. Rabbi narraa dhorka hin jiinii jedhe. Haa ta'u garuu obboleeyyan keenya, rabbii isuma sodaadha. Wallaahi billaahi, namuma dheengadda fayyaa qabutu kun warra akiramee jira. Ijoollee baay'eetu akirama. Kun mana hidhaa jira. Awwa rabbii isuma sodaadha. Warri silaa Yaman jirtan, kan viidiyoo tan agartan, kan gaara keessa jirtan, namoota ana hedduu jaaladhu kan silaa gartee gaara san hin taa'uu jee yaadu baay'ee jira. Suudii tana eessa dhuftanii qarshii 1000, qarshii 100, 1000, 5000, 500 yoo dalagatta, wallaahi barakaa rabbi keessa haa si galee fayyaa keetiin jiraachuu jira. Amma mee meeqaa jira kan harki irraa kutame, meeqaa jira kan miilli irraa kutame? Hiriyoottan kiyya baay'ee jira kan qaxarri cabe karatti. Awwa rabbiin. Rabbii wallaahi billaahi awoo yaa yaa obboleeyyan keenya wallaahi hedduu takkaan isin jaaladha hedduun isin kabaja ijoollee gaarii irratti warroota nan beeku deema gara suudii ol koottaadha nutilleen biyya tana isa irraa hojii isin ni ilaalla koottaaf irraa maaliif yoo feetan isin gartee achitti ni jijjiiramaniif nutti hinaafan jiru dandeessan aboo nama lubbuun dhumu jiru arku jira wallaahi jijjiirama keessan isin garre nama silaa gartee silaa jijjiiramee makiinaa biteewu Makiinaa isaa barahaa qabdi Itoophiyaatti nama dhoyti. Waan haraam hin dhufeemi garuu fedhu haraam haa ta'u fedhu halaal haa ta'u isin ammoo lubbuma teessaniif jecha obboleeyyan keenya of eegaa. Lubbuun abbaan inni hin amatan inni jan. Saniifuu obboleeyyan keenya koottaa firraa jiraadha. An jiruun fedha wallaahi. An amma rakkoo keessa taa'ee koflee taphachuu danda'a jira addaan biyya bakka isin jiraadha. Billaa aleeka hedduu takka waamicha obbolummaati. Osootuma laalluuti nama fayyaa qaban akkutu jira. Kun mana hidhatti kun lubbuun kuta.